Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashamaa, harka fuunee, akkam jirtan? Nagaa fayyaa isiniin jecha. Alhamdulillah rabbil aalamiin, an nagaa kooti. Akkam jirtan, hordoftoonni Gannoo Tube jalatti argamtan hundi keessanuu? Akkam jirtan? Mee fayyaa keessan isin jecha. Alhamdulillah, nagaa kooti. Dhiifama isinirraa baduu kiyyaa fi yookaan haaluma jireenyaa kanatu xiqqoo qabuunuma biyya ambaa jiru isinirraa babbeeni. Mee har'aa wanta takka qabadhee isinii dhufe jechuudha. Wanti qabadhee isinii dhufe jechuun maal isinii fakkaate? Mudannoo koo ka duriiti. Anaaf mudannoo dur dabaree, anaaf barumsa ta'ee dabaree, isiniifoo gorsa kennuu fedhii qaba jechuudha. Akkasuma shamarran kenname hundi keessanuu, keessaa shamartee dhiirallee ta'e jechuudha. Biyya Arabaatirraa abzaanyaa yoo biyya Arabaa kan jirru dubartootuma jechuudha abzaanyaan keenya. Kanaafuu wanti isiniin jechuu qabu, wanti isiniin jechuu barbaade jechuudha. Biyya Arabaatirraa galtee yoo birrii hin qabaanne hedduu takka rakkisaadha. Biyya Arabaatirraa galtee yoo birrii hin qabaanne baadaa miti, maatiin keetus hin jaalatu. Biyya Arabaatirraa galtee yoo birrii hin qabaanne, biyya Arabaatirraa galtee birrii qabdii akkas jedhama. Akkasanirraa fi jecha namaa osoo hin taane, laakiin immoo jecha namaa rakkoo hin qabu, of cinaa keetta. Wanti isin jechuu barbaade maaliifi birrii keessan qabadha. Inni tokkoffaan birrii keessan maatima keessan jechuudha. Birrii yoo itti kennitan zifzif gootanii guutuu ittiin kennina. Waan qabdan muluu ittiin kennina. Laakiinoo hunda jechuu hin danda'u. Maatiin muraasni wayiniin hojjetan. Maaliifuu waan isaan gargaartu san addatti muraasa godhii gargaari. Rakkoon qabu, maatii keetii gargaari. Kasanirraa hafee waan qabdu birrii kan kee damuusa waan argattee akka tasaa yoo bilbilteef isaan rakkan guutuu ittiin kennin. Maaliifuu galuu dandeetta waan ta'eef kaatillee biyya ambaatirraa jechuudha. Biyya ambaatirraa galtee ati amma yeroo san ergitee fixxee waan hundaa'u yoo hin qabaanne, gaafa galtutti yoo waa takka hin qabaanne, maatimmaan kee sun deebi'ee sin jaalatu በፍጹም jechuudha. በፍጹም. Maaliif waa baay'ee argaa jirra jechuudha. Kanaafuu wanni isin jedhu, tanan dura ana waan mudateedha. Biyya kana keessa odonteen biyya biraa deemee ture. Waa baay'ee mudadhe, laakiin immoo mudannoo biyya guutuu isinitti hima yeroo biraa, rakkoon qabu. Viidiyoo kana wajjin wal qabsiisee sun taane kanatti aansee jechuudha. Nutti immoo yeroo yoo ittaan koomantii jala naaf barreessanii, rakkoo hin qabu, isiniif ibsa jechuudha. Kasanirraa hafee wanti akkana isiniin jechuu barbaade, birrii tanaaf jecha namni na jibbee hin beeka. Birrii tanaaf jecha wanti ani hin mudatin hin jiru. Tanan dura galee biyya Arabaatirraa isiniin jedhe ture miti. Birrii takka hin qabu ture yeroo sanitti, amma osoo hin taane jechuudha. Waan bira meeqa keessa isinitti himaa. Ijoollummaati bar, ammayyuu miti. 13, 14. 13, 14 keessa jechuudha yeroo sun. Anaaf mudannoodha barumsaa taree, laakiin anillee asii namaa gorsa kennu maal rakkoo qaba. Namni jibbee hin beeka. Omuus hin jaalatu. Biyya Arabaatirraa galtee yoo birrii hin qabaanne wanta akkas hin jaalatu. Keessaawuu dubartoonni keenya of eeggannoo godhadhaadha. Biyya ambaa keessa deemtanii kaan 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 hin jedhina. Birrii keessan qabadha. Maaliif biyya ambaa akkuma har'a guyyaa Suudi Arabiyaa kana keessan amma gizee amma kana waa'ee Suudi Arabiyaa kana yoo argitan jechuudha. Bayaa hoo jedhan, biyya kamirraayyuu ni galla kara biyya keenyatitti malee biyya ambaa kanatti hin hafnu. Nuti biyya ambaa wanti hin baanee dhufnee fi mallaqa tana qofaaf dalagachuuf malee wayi waan biraatiif baanee hin dhufne jechuudha. Kasinirraa hafee bashannanuunis ni jirti. Akka feetes taatuun ni jirti. Birrii namaa erguunis ni jirti. Namallee gargaaruun ni jira. Maatis gargaaruun ni jira. Hin jiru jecha hin jiru jechuudha. Ni jira kuni hundu. Kana hunda hin godhinaa jecha hin jiru. Namni yoo rakkate rakkina hin oolchin jedhaa hin jiru. Ufiin dagatiin, keessaawuu shamarri ufiin dagatiin. Wanta ani mudadheedha. Wanta ani mudadheedha kuni. Kanan dura wanti ani mudadhe waa baay'eedha isin jedhe. Mudannoo koo garuu sababas qaba. Sababni illee waan guddaadha. Sababa wajjis qabadhee isin hin deebi'a, rakkoo hin qabu, koomantii jala nu barreessaa. Kasinirraa hafee, I don't know, birrii dhabuu jechuun ashaggaarii biyya Arabaatti irraa keessaa waan tanqasaaqisanii dhabuun በጣም itti rakkoo guddaadha. Birrii keessan qabadha. Keessaa shamarree warri dadhabdan, warri har'a shirru jedhee isinitti kolfee, isinitti maarree godhee, message isinif barreessii maarree isinitti ta'ee jaalatu kun isaatu boru namu garagalee isin qaba. Baqa birri kan kee qabadhuti waan gillii kan kee kata'e oolfadhu bafitsu. Waan gillii kan kee kata'e oolfadhu. Biyya ambaa keessa jiraachuun baay'ee jajjabaataa jirti. Baay'ee ulfaatas jirti. Ni galla kara biyya keenyaa. Eenyumtuu ka biyyaa bahe birriidhaaf jecha malee namni nama soquullee biyyaan baane bashannana osoo ta'e biyya keenya ka caalu hin jira hin jiru osoo bashannanti akka feete keessa taate magariituu biyya keenya ka caale gonkumaa inumaa hin jiru. Dhala yoo fooqii ol dhaabanii gad dhaaban tana taate malee bashannanas yoo taate ka biyya keenya caalu hin jiru. Galaanas yoo ta'e ka biyya keenya caalu hin jiru. Baharas yoo ta'e ka biyya keenya caalu hin jiru gonkumaayyuu jechuudha. Dhugaa jirtu walitti himna. Galtee baharri biyya keenya irratti baay'eetu jira. Bahara baay'eetu jira. Bishaan baay'eetu jira galaana jechuudha. Bishaan baay'eetu jira. Irra deemtee bashannanuu hin dandeenya. Bakkiin bashannanaa bakka baay'eetu jira. Biyya keenyatti galee yoo bashannannee dalagachaa ni dandeenya. Laakiin immoo har'aa mataa keenya gadi qabannee okay waan baaneef qabannee kara biyyaa galu. Dhala har'aa birrii feexxanii garanaa garas gamana yoo jenne faayidaa takka illee hin qabu. Boru eenyutu kamtu itti hafa? Akkuma har'a waa'ee Suudi Arabiyaa kana ni argitan caammaa malee galaa jiran dubartoonni keenya bara. Iska macarashaa caammaa malee jechuudha. Kuni kolfa. Kuni kolfa dhugaa rabbii yoo dubbanne. Kasanirraa hafe wanti isin hin jedhu kun isiniif gorsa waan bira osoo hin taane jechuudha. Kuni waan anaaf waan mudadhe waan tare. Birriif jecha waa baay'ee ta'e. Birriif jecha Itoophiyaa keessatti an sarratenyaa ta'ee hin beeka. Maaliifuu namni kan dalagatu jechuun nonnoo miti. Kuburiidha dalagatu jechuun. Gen biyya keessatti waa baay'ee mudata. Kanaafuu amma manuma namaa keessa osoo galte akka biyya ambaa kana miti. Waa baay'eedha hundi ati taatu jechuudha. Kasanirraa hafee obboleewwan kiyyaa birrii keessan qabadha. Obboleewwan kiyyaa gamas garana hin tanqasaaqasna. Birrii keessan qabadha. Kara biyyaa ergadha. Warra silaa akkaawuntii qabdan it's okay goobazii. Kasanii warra akkaawuntii hin qabne illee mala fala laala birrii keessan qabadha. Harkattis taanan qabadha. Boru namni wabii isin ta'u hin jiru. Boru namni kuftee hoo namni ol isin kaasu jechuudha. Laakiin fayyaa qabaattee jennaan. Jireenya keessatti waa baay'ee nama mudata fayyaa qabaatee jennaani namni takka garagalee kas ilaalu hin jiru gonkumaayyuu. Kasanirraa hafe birrii kee qabadhu. Haay haloo xiqqoo torbee takka booda sitti haasaa dhiirri ammaallee dhageeffadhu. Torbee takka booda birrii si gaafata. Ani waan akkana waa baay'ee na mudate beeka waa baay'ee arge beeka. Ana sa'aatii ammaa kana keessatti nama hin beekne kana akka tasaa osoo wal bartee nama natsaa nama afaan kee haasa'u nama yoo itti haasofte nama gaarii fakkaatu kanatu waan biraa haasa'u. Ani maaliif akka ta'e bicha hin beeku. Keessaa waa'ee biyya Arabaa kana keessaa hoo ni mi'oofti natti fakkaate dubartiin birrii biyya Arabaa tuni. Ani maaliif akka ta'e bicha na garraman jira. Kasanirraa hafee dubartoonni kenna xinqaaqee of godhaa birrii keessaan qabadhaa. Mala laalaa akka gootanis gootan fala laalaa birrii keessan kaayadha. Maatii mi keessanuu guutuu ittiin kennina. Gargaari ani maatii keen gargaaris hin jedhu. Kasanirraa hafee mallaqa kee qabadhu. Eenyummaan sin jaalatu guyyaa irraa kanarratti jechuudha yoo birrii hin qabaanne biyya Arabaatirraa galte yoo birrii hin qabaanne eenyummaan sin jaalatu. Birrii qabdi. Birrii qabdi. Kasanirraa abbaan fedhe gaafate gaafachuu baatetu waan dhuunfaa kan keetii hojjechuudhaaf birrii qabaachuun irraa barbaachisaadha. Guutuun guututti walitti himna. Kasanii sababani waa'ee birrii haasayeef qaba. Maaliifuu ani waa baay'ee waan mudadheef jecha. Kasanirraa fi kutaa itti aanutti qabadhee isin deebi'a mudannoo kiyya soo ka barbaadan ta'e kunuunti jalatti maal mudattee nu barreessi yoo riyyatanis yoo ka jiraatan ta'e rakkoon qabu isiniif himaa kutaa itti aanutti. Kanarraa fi birrii keessan qabadhaa. Shamarri keessan amma asumarratti hin goolabaa sagalee dheeressin jira. Hundi keessanuu bakka jirtanitti nagaa fi rahmata isin biraa jiraatu isin jedha. Rabbi isin haa eegu bakka jirtanitti. Wassalaamu alaikum.